ajal wajjisani jawar muhammadin qabsoo keenya maysuun qabuti qomallee daandiirra inuma cimsoo qabna daran ka duraanirra yoo duune jannata rabbii seenanii yaddaa qalbiirra jiraannaan jiraachuudha bilisummaan dachiirra haga yoom diinni nu bulchamu kanutti micciira dhiira dhiisii dubartiin keenya meeshaa hiikatte diinarra jannata rabbii yaadannaan maal goota dunyaa irraa falmadhu angoo har'aa boruusi harka jira jajjabaadhu yaa dhiira tokkummaan cimsi dallaa dhugaa barbaanne callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne callaa Oromiyaati yaa biyya Oromoota Baalee fi Arsii irraa miliyeenan qabda goota ummata Wallaggaa irraa miliyeenan qabda goota Shawaa Harargee irraa miliyeenan qabda goota Booranaaf Gujii irraa miliyeenan qabda goota Walloo fi Karrayyuu irraa miliyeenan qabda goota Jimma Abbaa Jifaar irraa miliyeena qabda goota Iluu Abbaa Boor irraa miliyeena qabda goota ummata Sidaamaa irraa miliyeena qabda goota kophaa keettuuf geetta maala lagaa irraa goota qe'ee keetti si mooyaa lagaa ammaaf si barooda qabeenya abbaa keetii dhuunfatee ka fedhe maaf si qooda maana kan kee keessatti si moo'ee ati maaf dhaabatta boodaan alagaa si fakkaatee firfirsee maaf si qooda sobee mataa isin keessaa ciree boru maaliin sochootaan gateettii qofa deebisee irra kaayuu farqoota waggaa dhibbaaf akka olluun jenne nu godhuudha kaayoon naftanyoota akka Firaa'oonaa dhiira fixanii hambisuuf dubartoota ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota warri akka Oromoon itti cabte seenaan beene dhalootaan ummanni waa baratee gahumsaan qabne barnootaan bordoo naftanyaa ta'ee nu fixe aqliin ballaan dhugaa barbaanna callaa garaan duyda ta'eef garaanii harree ka dhufe hunduu yaabbatu tadhaabattu raraanii qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaanii dayyuusa rabbi jibbee haqa ta'aaf azaamni rabbiin isaanaa baaru haa diigamu alaaman isaanii sodaattuu garaati maatima garaanisii bishaanii mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaanii kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaanii kaleessuma adeen gaddagaaf wayyaanee wal falminu sanii jarri kun jara wajjiin nudhaadatan gabbayanii nama kenna meeqaa tamajjeessa harka isaaniin akkasumattu soofalmanni kufe sirni nyaataanii quufaa fokkotee wayyaa ariitii feelee wayyaa kuma jedhansanii haga yerootiif jedhame itti kenname amaanaanii booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaanii isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraanii shoror keessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaanii sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaanii jenneen isin horii abbiitti homaa gaafiin qabdanii hojiin keessan ka amma achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii amma gaafii ummata Oromoo deebisaa taayitaa irra baatanii osomaa jennu harriimteen nafa xooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee naftanyaanii warri Minilikaa caaluu Finfinneetti ajjeesanii Oromootu ajjeesa jedhaa yookaan hin argattan jennaanii dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa dhibbaaf hin qabne nurratti barreessanii Adaanechi Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhitti abaaramtu akka Miniliksanii waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmeessanis waan namtichi duubarraa itti mudhagayuu dadhabnaanii namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaa waamnaanii dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaabsanii guyyaa naqaanii dhufaa jaalatamoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii Rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaanii wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaanii kadu'e gara jannataa deemu shahiidummaanii mammaata duuna damii dhiiga ormummaanii qe'ee ofii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanne callaa يا ربي ما دبت لقى أمة أبلا بؤاسي آسا شرا ولندري جلان لقى بربان جلا يا ربي ما دبت لقى أمة أبلا بؤاسي آسا شرا ولندري جلان لقى بربان جلا